waaqayyoof galataa dhiyeessu ililleedhaaf harka walitti rukutuudhaan waaqayyoon galateeffanna. Haalleluuyaa. Galanni ulfinni waaqayyoof haa ta'u. Hunduma keessan nagaan waaqayyo isinii wajjin haa ta'u. Iddoo jirtanitti mana keessan maatii keessan waaqayyo nagaadhaan haa guutu. Waaqayyo nagaa nuu kennee asitti walitti nu qabeera hin galateeffanna. Nagaa waaqayyo walii dabarsa. Nagaan siif haa ta'u obboleessa obboleettii koo waliin jedha. Eenyullee haa ta'u abbaan manaas haadha manaas haa ta'u wal bira dhaabatu taanaan nagaa walii hawwa. Nagaan isiniif haa ta'u. Mana keessaniif nagaan haa ta'u. Jireenya keessaniif nagaan haa ta'u. Jireenya saba waaqayyoo keessatti inni guddaa barbaachisaan nagaadha. Fayyummaadha. Yoo kana qabaanne qabeenya isa guddaadha. Kan kana caalu horiin kan bitamuu hin dandeenyedha nagaan. Kanaaf nagaan isinii ta'eera gammada. Waaqayyoon galateeffadha. Obboloota nu fuuldura jiran kanaaf illee nagaan isaaniif haa ta'u. Isaanis nagaa argatanii iddoo kana dhaabachuu waan danda'aniif waaqayyo isinaa eebbisu isaaniin jedha. Akka dhaabannee jirrutti walii wajjin waaqeffannaa keenya faarfannaa garaa garaa faarfachuudhaan itti fufnaa. Gooftaan hunduma keenya haa eebbisu. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyoon waaqeffannaa. Hundumti keenya yaada keenyaaf hafuura keenya fuula waaqayyoo irratti dhiyeessineeti waaqeffannaa ganama kanaa. Guyyaan kun guyyaa galataati. Maatii hedduudhaaf mee walii wajjiniin waaqessina. Yesuusitti dhiyaachuun jireenya. Ijoollota kana fuula waaqayyoo irratti mana waaqayyootti dabaluun keenya eebba guddaadha. Kanaaf mee waaqayyoon galateeffanna. Ulfinni siif haa ta'u jedhamee fuula waaqayyoo irratti obboloota koo. Galanni siif haa ta'u mootii ulfina siif laannaa ganama kana. Maatii si galateeffatanii wajjin si galateeffanna. Maatii ulfina siif kennaa jiranii maatii ijoollota mana keetti dabalaa jiranii wajjin si galateeffanna ganama kana maqaan kee eebbifamu. Situu yaa waaqayyo ijoollota kana nuuf kenne. Situu iddoo kana nuuf kenne. Situu mana keetti walitti nu qabe. Iddoo baay'eetti walitti qabamuun hin danda'amati garuu mana kee keessatti walitti nu qabde. Si galateeffanna mootii ulfina maqaan kee eebbifamu. Waaqayyoon galateeffadha. Ulfina kennuufi Yesuusiif galateeffadha. Yesuusiif ulfinatu ta'a. Mootii ulfinaa galateeffachuuf jirra ganama kana iddoo kana kan dhufneef. Kanaaf waaqayyoon galateeffanna. Sitti siquun kee na boqochiise. Sitti siquun kee na gammachiise jenna waaqayyoon. Anargade baka abundant to ati ulfatuka consitis again. Anargade baka abundant to ati ulfatuka consitis again. Consitis again. Anargate baka abundant to ati ulfatuka. Ergasitisi jedhame pulotako. Ergasitisi anargate baka abundant to ati ulfatuka. Kallati kameranu situna gekesa ayana faraketu ana kallati kameranu situna gekesa ayana faraketu ana kallati kameranu situna gekesa ayana faraketu ana kallati kameranu
geggeessa ayyaana barakeetu ana erga sitti siqee jenname erga sitti siqee ana argadhee bakka abba hundaan guutu ati ulfaatu qaba erga sitti siqee ana argadhee bakka abba hundaan guutu ati ulfaatu qaba kallattii kamirraanu situ na geggeessa ayyaana barakeetu ana kallattii kamirraanu situ na geggeessa ayyaana barakeetu ana kallattii kamirraanu situ na geggeessa ayyaana barakeetu ana itti qabdu hiriyaa itti qabdu hiriyaa Yesuusati itti qabdu hiriyaa simmoosisa jenname simmoosisa adeemka itti qabdu hiriyaa Yesuus itti qabdu hiriyaa itti qabdu hiriyaa Yesuus itti qabdu simmoosisa adeemka qabdu itti qabdu hiriyaa Yesuus itti qabdu hiriyaa siwaa keessa jenname siwaa keessa erga sitti siqee ana argadhee bakka abba hundaan guutu ati ulfaatu qaba erga sitti siqee ana argadhee bakka abba hundaan guutu ati ulfaatu qaba erga sitti siqee jenna erga sitti siqee ana argadhee bakka abba hundaan guutu ati ulfaatu qaba kallattii kamirraanu situ na geggeessa ayyaana barakeetu ana kallattii kamirraanu situ na geggeessa ayyaana barakeetu ana marsa galannu siifatu kittan qabdati mooti ulfinaa si galateeffanna riyyaan qabdati kan si qixxaatu hin jiru kanaaf ulfina siif laanna ganama kana gooftummaa kee dubbanna maqummaa kee dubbanna maqaa Yesuus Kiristoosiin galannu siifatu waaqa qixxa hin qabne galannu siifatu waaqa riyyaa hin qabne galannu siifatu si duwwaatu jira lafarra si duwwaatu jira waaqarra yoomiyyuu bara baraan si duwwaatu jiraata nuun immoo siin ofirratti moosifna ganama kana maqaan kee eebbifamu gooftaa ulfinaa sirrii ofirratti si moosifna maqaan kee galateeffamu aarsaa keenya fudhadhu galata keenya fudhadhu galanni waaqayyoof haa ta'u Yesuus Kiristoos qixxeen qaba galanni isaaf haa ta'u isa waaqessuuf iddoo kana jirra ulfina laannaaf ammasii utuu man irraanfadheeyyuu Yesuus san irraanfadhu jenna galanni isaaf haa ta'u erga keenya walitti rukunnee galateeffanna waaqayyoon waa'ee mucoolii fuuldura keenya jiraniifis waaqayyoon hin galateeffanna utuu man irraanfadheeyyuu Yesuus san irraanfadhu jenna galanni isaaf haa ta'u
rampade Jesus nirafadu Sina fojete la pele ko ke sabado Twati na finu fe gati tu ko yujro kanara rayu derbe Natatim abiguru Utu manirapade Jesus nirafadu Sina fojete la pele ko ke sabado Twati na finu fe gati tu ko yujro kanara rayu derbe Natate abdibaru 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 Tumani rafade Jesus rafadu Sina fojete la pego ke sabadu Utwati na filme gaidu ko yujuru kanara rayu derbe Natate abdibaru Natate abdibaru Natate abdibaru Natate abdibaru Natate abdibaru Tumani rafade Jesus nirafadu Sina tina rabbe ko sambe digana la prego pisabatu tina binjire tina binjire gadi tu ko gadi tu ko kanara rayuderbe kanara rayuderbe Natate abdibaru Natate abdibaru Natate abdibaru Natate abdibaru janame masi Natate abdibaru Natate abdibaru tumani rafade janame tumani rafade Jesus nirafadu Sina fojete Hateko kesabaru tutina finjire Tina finufne Gadi tu koyunjiru Kanara rayu derbe Natate abdibaru Natate abdibaru Natate abdibaru Natate abdibaru Jesus Natate abdibaru Natate abdibaru Natate abdibaru Jesus taitadi Erregis mamen taitayadi Erregis taitayadi taitayadi Erregis mame taitayadi taitayadi Erregis mame taitayadi Erregis mame amma ke kango kanna be lale taitayadi Erregis mame amma ke kango nanna be lale taitayadi taitayadi Erregis mame taitayadi Erregis mame taitayadi Erregis mame amma ke kango nanna be lale taitayadi Erregis mame amma ke kango nanna be lale taitayadi taitayadi Erregis mame taitayadi Erregis mame taitayadi Erregis mame amma ke kango nanna be taitayadi Erregis mame amma ke kango nanna be Nichunuga amanama Nichunugari
Gafanduma mechuduga Amanama mechugari Gafanduma mechuduga janna mere devne mechuduga Hallelujah Amanama mechugari Gafanduma janna Gafanduma kanafasiwama janna kanafasiwama Galgalaf galaf sitona manu gota koduma kanafasiwama kanafasiwama Galgalaf galaf sitona manu gota koduma kanafasiwama janna kanafasiwama Galgalaf galaf sitona manu gota koduma mechuduga janna mechuduga mechugari yes Gafanduma mechuduga mechugari Gafanduma kanafasiwama sitona manu gota koduma kanafasiwama galgalaf sitona manu Jesus sitona manu gota koduma machalalike janame malararike yawakayo malararike Lachi semmanake Lachi semmanake Lachi semmanake Lachi semmanake Malararike Yawakayo malararike Lachi semmanake Lachi semmanake Ararasanu Lachi semmanake Lachi semmanake Malararike Yawakayo malararike Lachi semmanake Lachi semmanake Mattisasike sasena lubugo Ansitawa mama kawakayo Mattisasike sasena lubugo Ansitawa mama kawakayo Mama langeka Silipo manako Sinako fakiti Algam tutu Mama langeka janani Mama langeka Silipo manako Sinako fakiti Algam tutu Mama langeka Silipo manako Sinako fakiti Algam tutu jitu Galanni Waaqayyo fata Urjii keenya kan bakkeetti mul'ise Yesuus maqaan isaa eebbifamu. Yesuus guddaadha, galanni isaa fata. Mee Waaqayyoon hin galateeffanna. Faarfannaa tokko gabaabsinee faarfannee sagantaa sattaanutti darbina. Hallelujah. Si fuulduran ga'u homtuu danda'e darbi deemi kan jedhu sagaleen dhaga'ee jenna. Warri darbitanii deemuuf sagalee dhageessanii Waaqayyoon galateeffadhaa. Galanni isaa haa ta'u, maqaan isaa eebbifamu. Guyyaan irraa guyyaatti darbinee deemnudha. Galanni isaa haa ta'u. Si fuulduran ga'u homtuu danda'e darbi deemi kan jedhu sagaleen dhaga'ee sagaleen gorjama. Si fuulduran ga'u homtuu danda'e darbi deemi kan jedhu sagaleen dhaga'ee
sagalee si fuuldura goru jenna si fuuldura goru wanti nu danda'e rabbi keenya kan jedhamu sagalee nagee sagalee si fuuldura goru jenna si fuuldura goru wanti nu danda'e rabbi keenya kan jedhamu sagalee nagee antabsee kaaseerra kan kaase fuuldura itti fufii deemi karaa si dura jira jedheena baase kan karaa na buuse na biraan na buumaatu na naasise injiruu dandeessa na dhaabsisu gooftaadha kanaadha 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 si fuuldura goru wanti nu danda'e rabbi keenya kan jedhamu sagalee nagee si fuuldura goru wanti nu danda'e rabbi keenya kan jedhamu sagalee nagee si fuuldura goru wanti nu danda'e rabbi keenya kan jedhamu sagalee nagee Seera danka si fuuldura itti fufii deemi karaa si fuula jira jedheena baase kan karaa na buuse na biraan na fuumaatu na naasise injiruu kan keessa na dhaasise gooftaadha kanaadha injiruu kan keessa na dhaasise gooftaadha kanaadha injiruu kan keessa na dhaasise gooftaadha kanaadha injiruu kan keessa na dhaabsisu gooftaadha kanaadha si fuuldura goru wanti nu danda'e rabbi keenya kan jedhamu sagalee nagee si fuuldura goru rabbi keenya kan jedhamu sagalee nagee si fuuldura goru wanti nu danda'e rabbi keenya kan jedhamu sagalee nagee Antabsee kaaseerra danka si fuuldura itti fufii deemi karaa si dura jira jedheena baase kan karaa na buuse na fuumaatu na naasise injiruu dandeessa na dhaabsisu gooftaadha kanaadha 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 akki kee hin argamu akki kee hin argamu iti kee akki kee hin argamu akki kee hin argamu akki kee Galanni waaqayyooti kan akka waaqayyoo jira maqaan isaa eebbifamu nu erga keenya walitti fannoo waaqayyoon galateeffannu Yesuus guddaadha arras boris bara baraanis yeroo dadhabnus yeroo ol kaanus yeroo gadi buunus Yesuustu maqni irratti moo galanni isaaf haa ta'u gooftaan isin eebbisu sagantaa sattaanitti darbina. waaqeffannaa keenya keessatti sanu eebbise galanni fulfinne waaqayyoof haa ta'u. Sagaleen waaqayyoo karaa garaa garaatiin hin dubbata faarfachuu keenyaan
waaqeffachuu keenyaan waaqayyo nutti dubbateera jedheen amanaa galanni maqaa isaatiif haa ta'u gooftaan kan eebbifame haa ta'u mee waaqayyo galataa dhiyeessinu waaqayyo galata dhiyeessa haalleluuyaa haalleluuyaa galanni ulfinni isaaf haa ta'u obboloota keenyas waaqayyo isaan haa eebbisu